Maleoya dhaggeeffattoota raadiyoo BBC Afaan Oromoo nu dhiyaadhaa bakka nu dhaggeeffachuu jirtan cufaatti sagantaan keenya jalqaba. Weerarri Ukraine irratti Itoophiyaan yaada isaanii kennachuu dhabuun maal argisiisa? UAE fi Chaayinaan Security Council keessatti absteen eegabuudhaan Itoophiyaan ammoo General Assembly keessatti bakka saniif sagalee kennuu jechuun fedhiin isaanii ilaalchi isaanii influensiin isaanii jirus maal akka fakkaatu. Kitaabii waggaa 30 dur barreeffamee akka haaraatti maxxanfamaa jiru seenaan isaa maali? Ana biratti yaadannoo guddaa qabdi suuraa gara baadiyyaatti baanee turre 1992 adda bilisummaa Oromoo mootummaa ce'umsaa keessaa bahee jiru. UN sarbaa mirgoota namoota Tigraayitti raawwatu qorachuu fi komishiinaroota muude kanaaf oduu dabalatan waliin tura an Asli Galgalo. Dhaggeeffattootni oduutiin jalqabaanii mani murtii akka idil addunyaa ICC'n yakka waraana humnooti Raashiyaa Ukraine keessa raawwatan qorachuu eegal. Raashiyaan magaala buufata doonii ijoo taate Kiev Ukrainetti argamtu Kherson guutumaa guutuutti yoo ta'u Kiev dabalatee magaalota kaan miisaayilaan haleeluu itti fufee jira. Mariin biyyooti lamaan guyyoota muraasan dura Beelaruusitti eegalaniileen itti fufee jira. Beekaa Toomaa gabaas qaba. Raashiyaan Ukraine waraana akka hiikkattu Kiriimiyaa kabara 2014 weerarte qaama Raashiyaa ta'uu beekamtii akka kennituu fi naannolee baha Ukraine walabummaa labsatan lamaan Donetskiif Luhanskiif beekamtiin akka kennamu gaafatte. Ministeera muummee France Emmanuel Macron waliin bilbilaan kaasaan pirezidantiin Raashiyaa Vladimir Putin Raashiyaan Ukraine waraana hiikkachiisu ni milkeessiti jedhan. Ukraine yoo marii harkifachiiste haaldureewwan Raashiyaa dabalaa deema jechuunis akeekkachiisan. Ukraine gamasheen yeroof dhukaasni akka dhaabbatu waraanichi waliigalteen xumuraa akka argatuu fi magaalota haleellaan irratti raawwatame keessaa ulaan lammiileen nagaa ittiin bahan akka banamu ka jedhan qabxilee Ukraine mariif dhiyeessite. Itti bahii marii kanaa hin baramne. Biyyoota lamaan gidduutti mariin osoo godhamu haleellaan misaayilaa Raashiyaan magaalota Ukraine irratti raawwattu itti fufeera. Amma dura magaalota ijoo biyyattii keessaa ka guutummaatti Raashiyaan to'atte magaala buufata doonii kibba Ukraine Kherson qofa. Magaalaa guddittii Kiev dabalatee magaalota kaan akka Kharkiv fi Mariupol keessatti dhohiinsi jajjabaan dhagahamaa jira. Sababa haleellaa Raashiyaan raawwachaa jirtuun Kiev keessatti haadholiin hospitaalota lafa jalaa keessatti akka dahan godhamaa jira. Pirezidantiin Ukraine Volodymyr Zelensky xiyyaarota waraanaa naaf ergaa jechuun biyyoota lixaatti iyyataniiru. Kallattiin akka isaa waliin mari'atanis pirezidantii Raashiyaa Vladimir Putiniif gaaffii dhiyeessan. Akka UN jedhutti lakkoofsi namoota sababa waraana kanaan Ukraine keessaa baqatanii miliyoona 1 ka gahe yoo ta'u 500,000 ol gara Poolaand baqatan. Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad rakkoo Ukraine keessa dhalatteef qaamoleen hundi tarkaanfii amarraa qusatan waamicha dhiyeesse. Yaa'ii waliigaliiwwan Raashiyaan Ukraine keessa tattamaan akka baatu murtii kan dabarsu yoo ta'u yaa'ii kan irratti Itoophiyaan hin argamne. Eertiraan murtii kan mormuun Raashiyaa deeggaruun sagalee kenniti. Hiikan kana maali? Ogeessa seeraa fi xiinxalaa siyaasaa Dr. Awwal Aloo gaafadhu. Wanti baay'ee jedhu hin jiru. Wanti tokko wanti kan raawwachuu dandeenyu mootummaan Abiy mootummaa Raashiyaa biyya bilisa taate dhaqeetiin humnaan qabachuudhaaf sovereignty biyya sanii seeraan ala humna waraanaa biyya irratti bobbaase balleessaa mootummaa sanii maqaa osoo hin ta'in mootummaa sanii guutummaan maqaa osoo hin ta'in rakkoo biyya Ukraine jiru jedhaniitumaan sadarkaa sanitti dubbiin kun qabamuun isaa I think morally mootummaan Itoophiyaa bakka akkam akka jiru agarsiisa. Dabalataan immoo mootummaa Itoophiyaa experience kenna waggaa dabre keessa dabreerraa wanta barannetu jira jedha. Mootummaan addunyaa karaa nagaatiin dhimma kana fixuu qaban jedha. In practice garuu wanta garreetiin hin jenne waggaa tokko keessatti mootummaan Itoophiyaa uummata isaa adabaatiin hin ture nyaata dhowwatee qoricha dhowwatee hagammaatti naannoon Tigraay rakkoo guddarra jira. Oromiyaa rakkoo guddarra jira. Mootummaan kun mataa isaa gadi ba'eetiin waa'ee biyyoota biraas tarkaa kanatti dubbachuu meetii waan nama saalfachiisu natti fakkaata. Osoo itti hafee wayya ture ibsa akkanaa baasuuf. Furmaata waraan kanaa fi Raashiyaa balaaleffachuu irratti biyyoonni Afrikaa irratti walii hin galle. Eertiraan Raashiyaa deeggaruun sagalee dhageessiftee Itoophiyaan ammoo kennuu aduun ta'in irratti hin hirmaanne kun maal argisiisa? Dhiibbaa akkamii biyyoota kan irraan gahuu danda'a? Biyyi Eertiraa akkuma kamiifiyyuu fakkeenya ta'uu hin dandeettu yeroo ammaa kanatti. It's a tired state. Biyya heera addunyaa irratti hundooyitee walii galtee konsensasii addunyaa irra jiru kabajjeetiin sochootu waa hojjettu osoo hin taane biyya addunyaa irraa isolated taateetiin qaccee deemteetiin adda addaatiin bu'aa akkamii argachuu dandeenya inni nu gargaaruu danda'a jechuun biyya haala saniin sochootudha. Yeroo abbaa kanatti
rakkoon Ukraine jiru haga tokko rakkoo Raashiyaa fi Ukraine gidduu jirudha. Uummanni gatii kafalatiin jiru uummata Ukraine. Ukraine wanta kana keessa haa jiraattu malee dubbiin inni guddaan warra dhihaa keessatti humna NATO fi dubbii Raashiyaa gidduu jirudha. Warra dhihaa kana wajjin isaa yeroo dheeraadhaaf rakkoo keessa waan tureef amma rakkoo warra dhihaatii Raashiyaa gidduutti uumame kanarratti gara warra Raashiyaa dhaabatu isaati wanta baay'ee nama dinquu miti. Maaliif principally wayirra dhaabbateeti murtii murtaa'e osoo hin taane maaltu kana bu'aa qaba wanta jedhurraa kan murtaa'e. Biyyoonni Afrikaa baay'een unfortunately dhimmoota kanarratti ibsa ejjennoo adda addaa baasuu danda'ani. Garuu ibsi ejjennoo isaan baasan yeroo baay'ee fedhii uummata isaanii jalqabsiisuu hin danda'amu. Baay'een isaanii uummatuma isaaniitiin bakka bu'uu mootummaa danda'uu miti. Maandeet akkasiis hin qabani. But in any event dubbiin ifaa ta'e tokkumaa inni Raashiyaa fi warra NATO rakkoo adda addaa qabaachuu danda'a. Gaasiin Raashiyaan expansion NATO wajjin wal qabateetiin kaaftaa tokko ligitimasi wal qabaachuu danda'a. Garuu ammoo Ukraine biyya bilisa taate san independent sovereign country. Biyyi suni hiree ofii gara fuulduraa egeree mataa ofii dhiibbaa tokko malee murteeffachuudhaaf mirga qabdi. Mirgi kun ammoo rakkinna yookaan ammoo konsernii Raashiyaan qabdu supparsii godha. Haala ammaa garuu kanatti rakkoo irra geessuun bu'uura seeraa hin qabu. Karaa siyaasaatti illee wanta fudhatama qabuutiin karaa namoota illee waan fudhatama qabuuti. Isa san adiinti humni kamiyyuu balaaleffachuu waan qabu natti fakkaata. Itoophiyaan posiishinii akkana qabaachuun Isaayyaas posiishinii akkama qabatee sana qabaachuun I think ifa kun waraana Itoophiyaa irratti godhameen wanta wajjin deemuudha. UAE fi Chaayinaan Security Council keessatti absteen eega godhan Itoophiyaan ammoo General Assembly keessatti wanta saniif sagalee kennuu jechuun fedhii isaanii dalga deemuu jechuu waan ta'uuf murtii isaanii isa wajjin deemuudhaaf kan godhan natti fakkaata. Barreeffamni kunis kan mul'isu baay'een fedhiin isaanii, ilaalchi isaanii, influensiin isaanirra jirus maal akka fakkaatu mul'isa. Ulfaadhu Dr. Awol. Galatoomii deessa. Fatooteen ammoo gabaabaa addunyaa isaanii dhiyeessaa jalqabaanii mani maree nageenya UN sarbaa mirgoota namoomaa naannoo Tigraayitti qorachuu fi koomishiinaroota 3 muude. Gareen hooggantummaa murtii akka idil addunyaa akka turte Faatuu Bensuudhaan durfamu kuniin sarbaa mirgoota namoomaa gamcufaan raawwate qorachuuf deema. Asiin dura Itoophiyaan murtii koomishinii kanaan dabru kamuu akka fudhannee beeksisee ture. Akeek biyyoota 39 irra dhiyaateen Raashiyaan yakka waraanaatiin himatamuu fi qorannoon gaggeeffamuuf hoogganaan murtii idil addunyaa Karim Khan yakkoota kan qorachuuf ammayyuu qorattoota bobbaasuu hima. Bakkeewwan jireenyaa namoota nagaa ajjeesuu fi gamoowwan waraanaan walitti hidha hin qabne haleeluun yakkoota kan jalgaluu himan. Abbaan qabeenyaa Club Chelsea Roman Abramovich club gurguruu fi murteessuu beeksise. Abramovich ibsa baaseen murteen kun baay'ee ulfaataa fi kan dhukkubs ta'uu ibsa. Abbaan qabeenyaa lammii Raashiyaa kunin galii Club Chelsea gurguramu irraa argamu namoota waraana miidhamaniif oolaa jedha. Waraanni Ukraine deemaa jiruu fi namoonni Afrikaa fi Eeshiyaa bibiraatti dabarfamuu fi mootummaan Ukraine bilbilaan gargaarsa gaafatan ibsa. Kun eegi namoonni gurraachi ta'anii daangaa dhorkamuun bal'inaan ibsamaa ture. Barattoonni Afrikaa kan Ukraine keessa turan bifa isaaniitiif jecha rakkoon hamtuun isaa mudachuu himan. Saudi Arabiyaatti namichi tokko yeroo lammaffaa fi ajjechaan adaabam Abdullahi Alwaawiitiin bara 2017 umrii waggaa 14tti yakka hannaaf ajjechaan himatamee ajjechaan itti murtaa'e. Kitaabota soosama afaan Oromoo jalqab keessa tokko taa'ee suura abdii waggoota 30 booda irdeebiin maxxanfama. Kitaabichi yeroo duraa fi amajjii bara 2019 fi 1993 dhiifama amajjii bara 1993 akka maxxanfame barreessaan kitaabichaa obbo Kumsa Buraayyuu in hima. Amma Austraaliyaa magaalaa Paat ka jiraatu obbo Kumsaan wayita kitaabicha barreessan haal rakkisa keessa ture hima. Beekaatooma dubbis. 1992 rakkina biyya keenya keessa ture hin beektaa. Yeroo jijjiirama hamaa ture ani utuun ari'atamaa jiruuni kan ani kitaaba kana barreesse dhokadheen ji'a 8 fi namarraati dhokachuuti natti ture. Sirna yeroo sanaa dhokadhee waan akka gophoo wayii keessa jechuudha mana namaatti galee aduus nama sin arguun ture. Yeroo sanatti barreesse kitaaba kana biratti yaadannoo guddaa qabdi. Suuraa abdii gara baadiyyaatti baanee turre 1992
bilisummaa Oromoo mootummaa ce'umsaa keessaa bahee jedhu gariin keenya waraana bilisummaa Oromoo wajjin bosonatti baanee achi haalli hamaan nu mudatee jennaan gara Finfinneetti wal deebi'uu nuti ture. Finfinneetti dhufnee naan immoo haala hamaa kan caalutu nu eeggatee ture. Kanaaf akka ji'a 8 dhokachaa keessa waan hin tureefi mana tokko bakka tokko ulaa tokko keessa taa'een barreessa. Asoosama barreessuu waan akkanaa kana duruma sammuudha qabdu moo haalumti suni waan uumetu akka waa barreessitan sinni yaada sinii fide? Ani asoosama barreessuu hin barannes barnootumayyuu qajeeldootti kan hin xumure hin qabu. Hanga tokko Addis Ababa Yuunivarsiitii seenee barnoota eegaleen ture. Ani gaafasi political science fi international relation kan jedhaniin baradhe hanguman baradhe sanayyuu kanaaf fedhiidhumati jira agartee waan akkasii kun beekasi wajjin dhalata barnoota caalaa fedhiiti jira kitaaba dubbisuun jaalladhaa kanarraatii dhufe jedhee yaada. Mee akkuma waliigalaatti suuraa abdii maal irratti xiyyeeffate waanuma gabaabaa yoo natti himtan maal hima? Dubbichi namtichi wiirtuu seenaa kanaa nama amansiisaa Gurmuu jedhamudha. Baadiyyaa Oromiyaatii Finfinnee dhufaa. Jiruu kana moo barbaadeetu waan baay'ee keessa darba. Yeroo baay'ee miidhama, yeroo baay'ee tuffatama, yeroo baay'ee dhiibama. Akka namaatti utuu hin ta'in akka horiitti ilaalanii bira darbu. Kun isa bobeessa, kun isa aarsa. Utuu kana baatee adeemuu hiree jireenyaa ta'etu intala tokko wajjin wal bara. Isheen immoo gorsituu sanyii jedhamu. Waliinituu jiraatanii mucaa tokko adaani mucaan kun Abdii jedhama. Akkasitti deema seenaan isaa achitti deemaa gabaabaatti yoo ilaalte garuu waan inni agartee wiirtuun seenichaa miidhaa jireenyaati, miidhaa hawaasummaati, miidhaa namummaati, miidhaa eenyummaa keessaati seenessa. Amansiisaan ofiisaa seenessa. Gaaf tokko hin hafu jedheetu haadha manaa isaatii barreessa. Gorii koodha maqaa ishee naa waamu. Abdiif gorii sanaa haasa'a. Abdii waa'ee mucaasaa sin dubbataa, abdii waa'ee boorii sin dubbataa, abdii waa'ee jireenya walitti deebi'uu isaanii sin dubbata. Kanaaf abdiin anaa fi agarsiiftuu godaannisa koo kaleessaa utuu hin ta'in qaqqabsiiftuu mul'ata koo booriiti jedheetu haadha manaa isaatti barreessa. Yeroo sana qubeedhaan barreessuunuu ammoo kitaaba qubeedhaan barraa'e maxxansiisuunuu rakkisaa ta'uu akka danda'us nan hubadhaa. Sana irratti dabalataan haalli isin keessa turtan illee mijataa hin turre akkamittiin maxxansiistanii dubbistoota biraan ga'uu dandeessanii meeqatu maxxanfamee akkamitti raabsamee waan yeroo sana ture xiqqoo natti himtani? Kitaabni gaafas ture Kuusaa Gadoo Gaaddisaa Birruutiin kan barreeffame. Inni kitaabuma dura barreeffame natti fakkaata afaan Oromootiin. Itti aanee kitaabni maxxanfame Godaannisa Dhaabaa Wayyeessaatiin barreeffame. Kana kitaabni nani beeku gaafas asoosama jedhamee kan maxxanfamee jiru. Ni dabballee adda bilisummaa Oromoo ture miseensa adda bilisummaa Oromooti. Barsiisaa qubeef seenaati. Innuugaati rakkina guddaa nuti ta'ee waa tokko akka nuti keessatti hojjenneef balaa guddaa nutti harkise. Kitaabni kun naanni maxxanfamu namoonni baay'een kitaaba sana ispoonsor gochuu dadhaban dargaggeessa horii hin qabu kan ittiin maxxansiisu gaafas nama Taakkalaa Beetuu jedhamu tokkotti ture naggaadeedha. Nama kanatu ani balaa kun fidu nan fudhadhaa ispoonsoriinsi barbaada jedhee walii gadi barbaadee dhaqeetu amansiisee gara 10,000 maxxansiisan. Sana keessaa gari caalu mootummaa yeroo sanatti akka inni facaanee bakka baay'eetti qabee beegatee hangi tokko immoo gurgurameera kan dhaggeeffannuu beekuu qaban. Dumbulloo Duudee jedhan beektaa? Dumbulloo Duudee tokko irraan arganne namni natti kennes hin jiru anis hin arganne anis hin gaafanne achi booda ammas deebinee baqachuuti dhufee hidhaasi dhufee rakkachuuti dhufee kanaaf ani suuraa abdii waliin agarre akkasumatti kitaabuma jiraachuu isaan beeka malee hin agarre kan inni fakkaatu hin agarre ergasiis hin agarre kun amma deebiseen waggaa 30tti deebi'ee suuraa abdii argee deebisee maxxansiise. Dhaggeeffattootteen sagantaan har'aa ganumaa nu waliin turuu keessaniif ulfaadha isaniin jenna. Mammaansi galgal kanaa oobjuu sodaaf irriib hin dhaban hiikammaanii koomenti keessan nu beeksisa. Sagantaa kan qophees Beekaa Atoomaa gam teknikaatiin Deevis Masaaru keessaniif dhiyeessan Asli Galgalooti Agburisaatti akkana nagaa waaqa kee bulaa oraa bulaa deebana hangafamaan bulaa.